Ocean maali baara Hindii osoo hin ta'in asuma biyya bishaan Haramaayitiitu kana fakkaata. Bishaan Haramaa kun akkana ta'eeti eegaa amata 17 dhabame booda kunoo amata kana nuu deebi'ee kunoo bifa kanatti argamna. Alhamdulillah kunoo sadarkaan kunoo gaa bishaan kun akkana fakkaata. Akkana gaa kunoo bishaan duraan namni ijaanuu argu gaabbeetu har'aan kana dooniin irra deemu jira, maasha Allah. Hedduu hedduu gammannee jira. Na cinatti kan argamu obboleessa keenya Ahmad Najjaash. Insha Allah mee sagalee isaanii gaa irraa dhageenya. Bakka. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أبو جريدوني زاني كم تاتي بيتي تشيكا هاي الرو جيرو جيرو موكا. Wal cinaa yaa'u jira, wal cinaa. Sheekh Abdoosh faadha, warri Mikaa'il Hussein faadha. Har'a gaa biyya takka takka qilleensa fudhachuu gaarii. Qilleensa bareedaa kana guyyaa guyyaa bishaaniifi kana وجعلنا من الماء كل شيء حيا حي أفلا يؤمنون بربي سبحانه وتعالى. Bishaan irraayi waa hunda jiraachifni Rabbiin hunoo laala mee bareedina uumaa Rabbi, bareedina halqaa Rabbi laala, masha Allah. Ammallee bishaan kun wanni warri gaa danda'aniin, wanni isaan turuu danda'aniin, wanni bishaan kun amanuma tolchan warri Haramayaadhaa tolchan. Wanni bishaan kun turuu ni danda'an maasiyaa amma irraa deebi'an tanaan tawbaan kun haala kanaan turuu qabu. Uummanni Islaamaa wal qabatee jabaachuu qaba. Namni walii jalaa saahiban keenya. Akkas egaa waan asirra dalagamu ture ni beekna. الله أكبر، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تغني. Aboo, jirtu? Ayyee. Maasha Allah, maaltu isinitti dhaga'ama? Har'a gammachuu guddoon nu dhagama. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam. Mee maaltu isinitti dhaga'ama? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jilli da'waa fi iyyaafannoo warra waan ajaa'ibaa, insha Allah, jara keenya lafa qofarra deema seetanii bishaan gubbaa. Samaayii gubbaa jirra har'a. Da'waa fi iyyaafannoo kunis garagara bahee akka nama waraana lola gama gamana qabatee, Sheekh Mikaa'il Hussein doonii takka qabatee, Alii takka qabadhee, Haanis kun Birgaadir Jeneraal. Birgaadir Jeneraal Najjaash. Maqaan isaa Abdullahi Ahmad haa ta'u. Doonii gubbaa jira, insha Allah. Assalaamu alaikum. Mee akka maaltu isinitti dhaga'ame har'a? Har'a gammachuu guddoon nu dhagahame. Ayyee. Shurufaa qilleensaa bishaaniitiin dandagamu jira. Jechuun gammachuu shurufkaa qilleensa bareedaa argitan. Lama deemuu ni agartaati, deemuu si dhagamuutti hin jiru. Har'a maasha Allah gammachuu addaan nu dhagahame. Ustaz Najjaash, andi gisee nashiidaa Biyya teenya. Du'aayi, waa'ee du'aayi san, waa'ee nashiidaa, waa'ee du'aayi san yeroo takka sirraa barbaadna. دعائي في سامي شقي كاتا Ayyee. زبني همين جزا. Gamanuma baratu. Ayyee, ayyee, kana kanarratti nama. من ما في دبي زبانك ماتا. Ayyee. Asik, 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 asik. Yaa, hin dhageenye. Hin dhageenye. Yaa du'aayi. دعائي في أي سام شكيرا كاتا زبني همين جزا كم فكاتا من ما في دبي زبانك ماتا الموت في Najash. الله أكبر. السلام ورحمة الله وبركاته. Birgaadir Jeneraal Najjaash Muhammad. Keessaa dhufte har'a gammachuu maaltu si dhagama bishaan kana gubbaarra deemuudhaaf? Mee takka waan waan gammachuu si dhaga'amte. Alhamdulillah, erga waggaa erga waggaa maayikii rabas haadha rabas. Bismillah, obboleeyyan keenya akkuma agartan kana Sheekh Abdoosh Aliyyee, Sheekh Mikaa'il Hussein, jilli daawwaa fi gaafannoo kaa imalataa gama dachiirraa gama bishaanirra jijjiiree jira. Imala teenya talafaa irra deemurraa gama bishaanirra deemurra jijjiiree jira. Har'a jilli daawwaa fi gaafannoo akkanatti bifa bifa kanaan kan daawwaa godhu jira. Uumaa Rabbii keenya yaadattanii akka tafakkartan, dandeettii Rabbii keenya akka yaadattan, Rabbiin سبحانه وتعالى Obboleeyyan Islaamaa, akkuma isin gartan ويخلق ما لا تعلمون جواب hundaa'uu Rabbii uumee jira. Waan isin ganaan beeynallee ni uumaa jira Rabbi سبحانه وتعالى. Kunoo gaafannee ganaa uumuun wala doonii kana faa, markaba faa, akkasumatti xayyaara faa, waan biraatiin akkasuma Rabbiin uumee jira. Kanaafuu obboleeyyan gaa inshaallah jiila kanallee kaarra bishaan irra deeme kana qilleensarra warra qilleensarra isinii dabarsu rabbi haa godhu warra xayyaaraan deeme isinii dabarsu rabbi haa ta'a isin kannaa Nuti gaa obboleeyyan beektaa namoonni addunyaa gubbaa namni hedduu jira nuti warra lafa malee biyyee malee bishaan kanuma dhugan beekna. Bishaan Abdallaa kan jedhu durii akka horte. Takkaa takka koremme odoo Nuti gaa dhugaa bee feetan bishaan maaramayaa kana amma dura warra Keeniyaa tokko nu qorsiise. Yoo waan san hin tahin achi booda lammaffaa kunoo tanaan bishaan haramayaa kana qoree bishaan qoree erga nuu deebi'ee biyyi jireenya tun gaa rakkina bishaanii qabdi. Rakkina bishaan lafa jalaa halafti dhuydu kan midhaan dhugu odoo hin taane bishaan hin agarre baharaa kana bishaan baharaatiin hin beekamnu. Alhamdulillah haga ganda keessa keessa akkanaa kun gaanii jijjiira. Amma unoo barana faa gaa rabbiin tolchee bishaan haramayaa illee rakkana deebi'ee bishaan haramayaa gubbaa dooniin deemu rabbiin nu jee. Alhamdulillah as geenyee jirra. إسلامي حياتي جيرو إسلام ما قلبي جيراتي سي جيراتي تقاما يا أمة نيسا هرارو لكيسا نما إسلام جيتو سيك غمتشيسا وديني سراري يوم قلبي أجيسا ملتو المسلمة وكوني بكاما كل سان شبابو إفقاتي سديما إسلامي حياتي جيرو إسلام ما إسلامي حياتي جيرو إسلام ما جيراتي جيراتي تقاما أجل نقارك جرا Gaarii rabbii jabaa mootii waa mana caalee arjummaan keetii oomuufi gabbaramu malee rabbummaan keetii oomuufi gabbaramu malee. أنا المسلم الله الله أنا المسلم الله الله أنا بالعدل والإحسان معمور وعمار أنا نبأ لكل الناس بالخيرات توار رحيم القلب لكن لي على الطاغين جبار Bashannana jirra jenne egaa gammachuu jirra irraan tanaa nu wajjin daawwadhaadha. Laal bishaan kun bishaan amalli bishaanii qilleensi biyyee lafaa kaasu san asitti biyyee kaasu waan hin qabne jecha waan akka doonii ta'e isa gubbaa jirtu kana dhiibee odoon beekin amma laal deemu deemnee walakkaa geenyeemi. Odoon beekin amma qarafa bishaanitti deebine. Maashaallah. Akka obboleeyyan baga nu badhaafte rabbii diina gateessu malu. Yaa Rahmaan Galanni siif haa galu. Baga nu Badhaafte rabbii diina gateessu malu. Yaa Rahmaan galanni siif haa galu. Yaa gofoo Fuuti rabbii gufachiisa. Lafa sabachuu dhorkee dhaabbataa lolachiisa. Muslimaa muslimtittiin jabaadhaa durameessa. Walirratti hin dhiisinaa, waliin isin eeginaa, harka harkaa muqisa. Bakka takkaan girrisiisa, shimbira midhaan fichisiisa. Ni ol saba kamaaluhu, yaa Rahmaan galanni siif haa galu. أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس دونك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء نوتيك نوتله يا رحمن كلني سيفا قالوا Hin keenya roorrifamnaan dadhabnaan firraa iyyuu Abuu Bakrii نبي أدانا نبي أينقص الدين وأنا حي Dhiira kasaatiin malee waa garaa nama fayyu. Yaa hayyu yaa jaliilu. الرحمن galanni siif haa galu. Baga nu badhaafte Rabbii diina gatiisu malu. Yaa Rahmaan galanni siif haa galu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa Yaa barakaatuh. uummata keenya, yaa uummata keenya, musliimoota keenya, laarroo hammeenya, laburraa dhageenya, laarroo hammeenya, laburraa dhageenya. Islaamummaa badhaatu badhaasa rabbii guddaa, Islaamummaa badhaatu badhaasa rabbii guddaa. Lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fidaa? Lafaa ol qabna nabiyya, lafaa ol qabna sunnaa nabiyya hudaa. Lubbuun tootanii qabu islaamummaaf nageenya jiruu duniyaa gubbaa isii eeguuf dandeenya, isii boodaan eeggataa bu'aan jiruuf jireenya. Utubaa amantiidha hin qeeballu xiqqeenya, amatiinaa fokkottu asaasii ni dhageenya. Diddee waliin nu buuftee hin booreysin nageenya. Wabillaahi toofiq. Arragaa unoo warri amna wajji baane obboleessa keenya Abdallaa faadha. Mee waan si dhagame ji'atillee shifeera makiinaa isaatiin nu fide, har'aan tanaa achirraa nu kaasee nu bira oolee achi dhaabbachaa oolee, ammallee unoo makiinaan as dhaabbatu sun isaati. Yaadis dhagame. Haasiitii wajjin har'a guyyaan bashannanaa, qofli yoo feetes nuu qofli nuu seeki qoflan qabnu. Har'a guyyaa bashannana roolee muhaadara roolee Jamaal eeguu bira dheeyinneeti maadaraa goonee kunoo bishaan haramaatirraa ammaas eega gala deemu jirruuf bashannanee galuuf itti fufnee jirra. Masha Allah. Wabillahi tawfiq, obboleeyyan nu tana fakkaatee keenya. Baga nu waliin taatanii nu daawwattanii, asittis waan san godhaa, asii godhaa, asii godhaa. Wabillahi tawfiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Nagee nu ta'a.